Record jechuudha. Abbaa uummata diraamaa akka taa'u Nama seebu Nama lafaa ka'ee akka kanatti galee yookaan bitee yoo seebu yoo yoo Kamisa jedhee kamisa jedhee anama maal jedhee beektaa guyyaa kamisa jedhee yaa'u ta'e. Yeroo biraa ila laala akkanumatti fuudhee itti naqeeti akkana yoo wali sukkuumeetti gad darbe malee dalaguu hin dandeenye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii jirtu baga jiraattan har'a waan ajaa'ibaa tokko isin qabannee dhufnee jira. Wanni ajaa'ibaa kun maali jechuun keessan hin oolu. Wanni ajaa'ibaa kun immoo kunoo akkuma argu jirta kana yeroo ramadaanaa baga ramadaanaa isin nu hundaa gahee Jennee jirrallee. Jennee jirra asuma jechuudha. Wanni argu jirtan kun saambusaa jechuudha. Saambusaa mee akkamitti akka hojjetan warri namni tokko tokko namni hin beekne illee jira nutu anaa addunyaa sirriitti hin beekne mee kun caaltuun nu barsiisuudhaaf iddoo kanatti argamna. Saambusaan akkamitti akka dalagamu mee kun nu wajjin kan daawwatan ta'a jechuudha abdii yaaduu qabaatte itti dabaleef. Akkasuma jechaadha saambusaan akkamitti akka dalagamu akkuma achiin jettee jechaadha. Ani beeku kun maraa oolee wanta akkanaa galaa jiru amma caaltuu irraa barachuuf deema jechaadha. Saambusaan guyyaa har'aa jechaadha wanni isinitti garsiisnu jechaadha waan caaltuu irraa baranneef saambusaan akkamitti akka hojjetamu akkasumas akkamitti akka nyaatamu Har'a barachuuf deemna jechuudha. Saambusaan akkitti dalagamu jalqaba akkana akkitti nyaatamu immoo akkas. Akka itti nyaatamu hundi keenyaa ni beekna akka itti hojjetamu hin beekna jechaadha. Hundaafuu akkamitti saambusaa akka hojjetamuu danda'u kan isin garsiisu ta'an galumaa sagantaa keenyaa nu hordofaan affeerraa kenna. Mee caaltuu akkam godhu? Akkuma harka kiyya akkam godhu? Amma akkanatti ni Muuxannoo xiqqoo isii fudhadhee jira. Daqiiqaa muraasaan booda kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Kun maal inni kun misira misira jechaadha. Misira gurraacha bilchaatee shunkurtiin itti godhamee urgeessituun garaagaraa maal maal akka babbareeduu danda'u jechaadha. Bifa kanaan erga akkana goonee kaanee booda hoo itti gaccabsinaan kun akkana godhama. Kun ahaa akkanaa miila jaatu. Sirrii jira. Sirrii jira. Ni ol harkisa. Itti raqamu. Akkasi ol harkistaa naan jette caaltuun erga ol harkisee ka'ee kunoo caaltu ol harkisee gara galabbatti. Amallee asuma jira. Maal qabata dalagaa? Hunda. Harkisuu qabaa jiru. Yoo harkisuu. An balleessee jira jechaadha. An balleessee jira kalaas. Namni balleessu qixxaata qaba. Laa qixxaata jiru balleessee jira garuu balleessullee isa akkama Laa qixxaata qaba. Atam akkas godhaan kenna. An balleessee jira wallaa kacaaltu walitti dhufu. Namni balleessu qixxaata qaba. Kacaaltu kunoo kana kiyya kana jechaadha. Samiif dachee jechaadha walitti dhufu. Balleessullee kiyya hin gatamu akkanumatti ta'a jechaadha. Ana nyaata. Anumaan nyaata. Akkasii lammaffaa immoo akka caaltuun agarsiisteetti. Akkana kunoo kiyya kunoo akkana jira. Ilaalaa oo caaltu akkana godhaan hin jirtu. Akkana akkana godhaan akkana godhaan sirrii jedhama. Waraqaa sukkaaraa maranii takkatti akkana gootee akkana goote jira. Akkana godhaa. Haga ammaa ani ifajjiin nu galaan jiru. Laa anaa galeera. Wallaan sun. Wallaan sun. Mee kan daleessa kan saambusa. Eebuun biroo jira. Kunoo argaa akkatti dalagee kiyya ka ajaa'ibaa dalageera jechuudha. Wallaahi. Yoo akkas ta'uu deebi'aa. Amma akkam wallee. Kanas dhufee gara jaalalaa. Fa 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 fa. Ka ajaa'ibaa kana ka caaltu ka hajii ka caalu hojjechuuf dirqamee. Lama lama. Ila laal ila laal. Lama lama jira. Laala tolchee jira jechaadha yeroo sadaffaa irratti. Garuu jabeessi jabeessi yeroo zayitii keessa Harkisuu qabachaa. Wanti kun naa galaan jiru kabajamtoota hordoftoota keenya dhugaa. Laala akkana dhiisuu qaba akkana. Akkam siin gadi mataan kee kursiidha moo maali? Jabeessi. Ni harkisaa. Caaltuu jabeessinaan jetti waan harkisu immoo hin jira wanti. Kana ajaa'iba. Laala yeroo mamni gosa. Amma sirriidha. Sadarkaa tokkoffaa qabee deemu jira jechuudha. Booda akkam godha. Laala laala. Sadarkaa tokkoffaan deemaara. Abdiin akka ammaa inni wallaalee jechuudha. Beekee hojjetaan jiru. Laala. Qonaa dha. Maja. Achi Umratii yaa oli kun daagalaa jiru wallahi. Caaltuun illee hajjiin illee hojjajee hojjajee dhumarra balleessee jira. Anka akkana hojjadhee garuu kiyya kan furfurataadha. Caaltuun jaalattee jirtu jechaadha. Zayitii keessa galaa zayitii bilchaata. Bareeda. Kun peestaa maaliin akkana godhan sammaa? Dhuguma maali akkana godhan? Maasii akkana godhan? Sambusaan bareedee jira. Bareedaadha. Uummanni waan biraatiin waliin makaa. Kun yamanii. Akkaan akkam waan hin jedhu. Namni Naan galle wallah. Waan darbeessa. Kam sii garuu maali yaadaa mataan kee maali? Garuu asii galuu qaba. Wallaahi. Wallah osoo mun galle guyyaa hunda godhanii. Hattaa yoo osoo mun galle. Laa atan man beekaa si qabu. Dhugaatii qabu. Wallaahi. Wallahi laziila. Wallaahi argaa asii qabu naa galu didee. Abdii sana hin ta'in. Laa wallah naa galuu dide. Laa abadan dale. Laa asirratti dalagaa jirtu. Wallahi dalagaa hin jiru caaltuun as. Hojii nama biraa keessa seene hojii kennaa miti. Mee sirraa jirta. Waan tokko akka beeku. Maal barsiisee jira? Wallaahi. Koo digadha. Alee, haya xaqalala beektaa? Wallahi. Akkuma agartan kun namni biraalee dhufee jira. Kan biraallee dhufee jira ni xaqalala. Yeroo biraa yoo fedhe akkana waliin maree kanuma keessa kaa'u. Zayitii gilaasa wallaahi lasi. Malee wanni akkana waliin na cinqan jiru kabajamtoota. Yeroo biraa ila laala akkanumatti fuudhee itti naqeeti akkana yoo. Wali sukkuumee itti gad darbe malee dalaguu hin danda'u. Akka jedhu. Haaluma salphaa ofii akkana yoo ilaalan. Itti meenan godhamma. Dura na baasi. Ijaan yoo ilaalan sirba. Kanaaf akkana malee. Baradhu. Ajiin faallaa tana galaala. Waan gisilaa gara gara galchan gara gara. Maashaallah faallaa miti. Harka kee bitaadha malee faallaa miti. Waan harki kee bitaa ta'e faallaatti fakkaata malee. Ilaala kun Caaltu meeqa? kun cufaa miti kaa zayitii dhuga. Ee. Kun cufaa miti kaa. Dhugattaa'e. Wallahi yoo cufaan taane zayitii dhuga. Ee akkana. Laa akkasii. Laa laa. Riikaardi cabsee jira jechuudha. Ija yoo lala nama. La naa galee amma akkanatti. Godhi mee akkas. Riikaardi cabsee jira jechuudha. Abbaa mata drama akka hojii. Ma jedhni barsiisu. Nama seebu. Ani kana lafa ka'ee akka osoo kanatti galee yoo kam jedhu yoo kam jedhu Yoo seebu yoo seebu Yookaan jedhee yookaan jedhee yookaan Kamisa jedhee ka'ee Kamisa yookaan jedhee jimaata goone yookaan Yookaan kun yookaan kun lama ana maal jedhee beektaa guyyaa kamisa jedhee yaa'u ta'e. Kana bara dollaa. Akka waliin maree bira ta'a. Wallahi marra. Abboo silaa ol qajeelchanii iyyuu barsiisu. Yaaki mee akkana Abdii dalagaa. of hin beeku jettee. Nama balleessu. Yoo hin beekne maal maal gotaa kana bulchu. Hajjiin baratee alaal. Waliin mara argine. Wallahi mara. Baratee boo. Wallahi. Yaa akka waluma maruu qofaa miti bar saambusaa akka ta'u. Yaa akii kun maali kun si waan. Ta'eera achi abdii. Waan sanitti godhee waan siidaa Laa qabsiisan. godhan itti. Aji itti cima malee malee waa itti cima sanuu waan godhasa. Baas. Barataa waliin masjiid. Itti qabsiisa jechuudha. Kun biiroo sun. Kalaas yoo caaltuun deemte galgala galgala saambusaa nu godhu. Ati shoorbaa goota inni saambusaa godha ati miira qopheessa. Waan takkaan godhu. Waan tokkoon godhu waan tokkoon hin godhu jiraate. Bifa kanaan dalagamee jira jechuudha saambusaan. Bifa kanaan dalagamee jira nama sadiin dalagnee anaa caaltu abdiidha. Akkana dalagamaa namni hin beekne illee akka barattan gamanumaan isin barsiifna jechuudha. Koottaa wajjin haa faxarru.